درس رياض الصالحين قاري باب الحث على الازدياد باب بكا جدو جيني رججو بابا جمرتي رجل إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قاري دقا قاري باب الحث بابا نما قاسوتي بابا قاسوتي جناني بابا نما قاسوتي على الازدياد dabalachuu irratti yookaan ida'achuu irratti minal khayrii irraa ida'achuu irratti baaba nama kaasuuti. Khayrii irraa ida'achuu irratti baaba nama kaasuuti. Fi awaakhiril umuri macarrashaa umurii keessatti dhuma umurii keessatti dhuma umurii keessatti jechuudha. Dhuma umurii keessatti baaba daddabalachuuti khayrii eega jechuudha. Lubbuun gachi garagalte eega xiqqishoo jechuudha. Keejiin lakkaa'ee jechuudha. Eega takka bucuusi hoggaalla lakkaa'ee khayrii daddabalachuuti jechuudha. Du'a bira gahira jedhanii baaba kana haasa'udha jechuudha. Eega harriin faan namatti biqile. Qaala Allahu ta'aalaa rabbi ol ta'anni je awalam nu'ammirukum sasila nuti isinin jiraachifne awalam sasila nu'ammirukum sinin jiraachifne nuti maa yatadhakkaru waan gorfamu jechuu waan gorfamu fiihi maa sana keessatti waan gorfamu amma nu sin jiraachifne sana keessatti waan gorfamu man tadhakkara namni gorfamu jechuu namni gorfamu waan gorfamu namni gorfamu waan gorfamu sin jiraachifne maa umurii dheeraa jechuudha. Bar sana keessa namni gorfamu waan gorfama maal sana sin jiraachifne wajaa'akumun nadhiiru wajaa'akum isinittin dhufne maal annadhiiru dinniinaan sinittin dhufne jechuudha. Dinniinaan gaari nadhiir kun maali jennaan jedhan arriin jechuu fayyadaan bakka gariitti. Maal arriin sinittin biqillee amma kana maal hedduun toobattanu khayriin hojjettanu amma jechuudha sin jiraachifne nuti amma namni tokko jiraatee gorfamu. Qaala ibnu Abbaas Abdallah ibnu Abbaas ni jedhe wal muhaqqiquuna warreen muhaqqiqtootaadha awalam nu'ammirukum warri muhaqqiqtootaa akka jarritti fassaranii awalam nu'ammirukum jechuu kana sanuti sin jiraachifne isa rabbiin jedhe kana sittiina sanatan oggaa jaatamatti fassaran. Maal nuti oggaa jaatama sin jiraachifne nuti oggaa jaatama sin jiraachifne irraa maaliif diddan jechuutti fassaran. Wayu'ayyiduhu isa immoo ni jabeessa alhadiisa hadiisatu isa jabeessa fassaaree jaraa kana alladhii sanadhkuruhu isicha ganaa dubbannu الذي سنذكر غنا دبن إن شاء الله تعالى يربين فده تعالى الله سبحانه وتعالى تين حديثا غنا دبن تسجى بيسا جيتشون وقيل جدامه معنان جيتشودا أولم نعمركم جيتشو 18 سنة أوغا kuda saddeet sin jiraachifne jechuudha jedhan. Ammas maal nuti oggaa kuda saddeet sin jiraachifne gaariidha. Waqiila jedhame 40 sanatan oggaa 40 sin jiraachifne jechuudha jedhame. Qaalahu al-Hasan wal-Kalbii Hasanuu fi Kalbiin wa Masruuq illee wanuqila fuudhame jechuudha yookaan qalame fuudhame yookiin qalame ani ibn Abbaasin Abdallah ilma Abbaasirraa aydan ittuu deebine akkas jedhan jedhe kun immoo Hasaniif Kalbii Masruuq fuudhamee jira jedhan ani ibn Abbaasin Abdallah ilma Abbaasirraa aydan ittuu deebine wanaqaluu naqqalan yookaa fuudhan anna ahlal madiinaa warri biyya madiinaa warri madiinaadhaa أن أهل المدينة والرون مدينة دا كانوا نتعني بار إذا بلغ غاري الراو فندتي إذا بلغ أحدهم
يروغا يجتشود يروغا أحدهم تكوني سانيتي يروغا تكوني سانيتي يروغا 40 سنة وقان أفرتمني يرو تكوني سانيتي amma nu tokko dhibba faa jiraata irraa bara waggaana 40 yeroo tokkoon irra madiinaatti ga'e tafarraga al-ibaada ni qulqullaawa yookaan ni fixata tafarraga ni fixata jechuudha lil-ibaada ibaadaadhaaf fixata akkas jechuun amirii biraa amirii si shakam garanaatti shakamsitu dhiisee ibaadaadhumaaf of kenna warri madinaa gaafa dhaqee obboleessa isaaf gaafatama ga'e ibaaduma qofa hojjeta jedhan wala duniyaa wala maalo injiru ibaaduma qofaaf of kenna jechuudha waqiila jedhame huwa inni maal ta'ulam nu ammirukum suni buluugun ballaguudha ballaguun waggaa 15 itti ballagama amma ijoollee ni qaamni si owwaadha waggaa 11 illee ballagaa jirti waggaa 12 3 illee ballagdi batalee ijoolleen durbaa amma waggaa 12 3 itti ballagdi ujanii وقوله تعالى جت ربي ولاني وجاءكم النذير قاري وجاءكم النذير جتون قال ابن عباس والجمهور هو النبي صلى الله عليه وسلم ارجما ربي تجدني فسرا ارجما ربي تجدني لفسرا نذيرين اسنتين ابن مال جيلچا يوكا نذير جتون مو هو النبي صلى الله عليه وسلم ارجما ربي تفسرني جر وقيل جرم الشيب الريد اللي جدمي قاله إكرمة كانت تفسر وابن عيينة اللي كانت تفسر وغيرهما نمني سالة محمد جرولي والله أعلم ربي تبيك جيتشون قاري ولو في مه نكون نشارين مكيسة دي مارا قاري كنوا ديسة Davis gari waan ibni Abbaasin adiimni 11ffaan gadoof gari hadiisa miti dhaab waan ibni Abbaasin Abdallah ilma Abbaas irraa radiyallahu anhuma Allaan jibbana sarraa fageessu marfu'an haala ol fudhamaa ta'een idaa kana yoomul qiyaamaa kunilleen shadiidaa ta'u idaa kana yeroo ta'e guyyaan qiyaamaa qiila ni jedhama ayna abnaa'u sittiina meerree warri jaatamaa مدن ورجاتما ومرجاتما تي وهو العمر الذي قال الله تعالى فيه أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير جتشورا جاني قار إن شاء الله ولا في مه أديمني جتشورا كودا لما فان قاري أديمني كودا لما فان أكبابا كانت أديمني توقفان جتشور وأما الأحاديث فالأول حديث الرأي الدرا عن أبي هريرة أبا هريرة رضي الله عنه الله جبنا سرا فقيسو عن النبي اللهم صل على محمد وسلم ارقم ربي لا قال نجيه أعذر الله ربي فتأته عذري فتأته قارب إلى امرئ قرأ المنامات أكر أجله كان بودا أنسك أترو إسا حتى بلغ 60 سنة أما قاوتي 60 سنة وقاشا جاتما أما قاوتي ربي إنما كان را عذري في تيرا قاري أكن جل الجمال ربي صلى الله عليه وسلم رواه البخاري بخاري تديس كنوديس قال العلماء علماء نجلا معناه معنى نساء لم يترك له عذرا هن إيف نافي لم يترك إن إيف نافي له مني سناف إيف عذرا عذري تكون إيف ربين إذا أمهله يروك أتقات أروغ ديف يروك أبك أبيف يروك أتعرف هذه المدة يروتي كان كيست يروك أتعرف أوغتي كان كيست أوغاجات متي كان كيست يقال نجدما أعذر الرجل أزري في تاتي قربان إذا بلغ الغاية يرو هنغا إيجيتشو يرو إذا بلغ يرو الغاية هنغا يرو مدي أتشبه في العذر عذري كيست يرو هنغا قدته عذري في تاتي رجل أما قاري إذا خنا فوجتشون
ربي نمني أوجا جتشودا ترباتا موجا جاتا مجراتي سيجنا نزوري رافت أتيرا جتشودا إبادة دا تفريغة توقع بنمني كن كان الرأو بنا جتشود هديني كودا سدفان الثاني أكبابا كانت ديني لما فان جتشود عن ابن عباس عبد الله المعباس رضي الله عنهما الله جبنا سلم عن الله فقيسو قال نجي عبد الله بن عباس كان عمر رضي الله عنه عمرون نتاي الله جبنا سرا فقيسو ربي سرا جالتو يدخلني كان سينسي ستاي يجي عبد الله بن عباس ما كان سينسي ستاي يدخلني كان سينسي مع أشياخ بدر warreen gurguddoo badirii wajjin maa ashiyaaki badriin gurguddoo badirii wajjiniin akkas jechuun isaa warra badirii lole nama gurgudda badirii lole wajjin ol nanaqe jedhe fakaana baaduhum ni ta'e gariin isaanii wajada kan arge ta'e fi nafsii ofii keessatti kan arge ta'e nafsii ofii keessatti faqaala ni jedhe لما يدخل هذا قربانكم ميمال ما في سينا جدي غاريني ساني ما في قربانكم سينا معنا نوجنين ولنا حالا نويفتين أبناء مثله ilmaan fakkaataa akkasaa haala nuuf ta'een ilmaan fakkaataa akkasaa haala nuuf ta'een jechuudha akkas jechuun jaraa ilmaan isa fakkaatu qabna nutiin gurguddaa kanaa wajjin maaliif ol nutti naqe umarii mucaa kanaa jedhan je gaari faqaala ni jedhe umar innahu baraa gurbaan kun min haythu alimtum bakkuma tin beekta nutti taadhaa bar dhuguma inni sabiyyiidha garuu bakkuma sin beektanitti tahaadha فدعاني نوامي ذات يوم قياتك نوامي قياتك فأدخلني نسنسي معه مساني والجنين فما رأيت أني وانقر أنه إني دعاني نوامي جتشوا ياني أني وياني قافسنا نوامي جتشوت يومئذ قياسنا إلا ليريهم إسانا قرسيسوم نوامي جتشوت الشك ملير يجد gaafa sana jaraa gurguddoo kana isa gaafa sana jarra kana jedhanii jecha arrammoo na waamee jedhe jara wal naqee qaala ni jedhe maa taquuluun mee maaluma jettan fi qawlillaahi ta'aalaa jecha rabbii wal ta'ee keessatti mee maal jettan jedheen jara gurguddaa kanaan jara gurguddaa jechuudha badrii lolan kanaan warra abbaa isaata ta'an wajjin taa'ee jara gaafate Umar mee maal jettuu waa'ee jecha rabbii kanaa keessatti jechi rabbii sun maal إذا جاء نصر الله والفتح يرود فيه نصر الله تمسي ربي والفتح فتين اللي يرود فيه جيتشو لفتين مكان اللي يرود فيه جيتشو ما إذا جاء كان نافس سراجدين ورقر قدو كنان فقال نجلا بعضهم قرين ساني أمرنا نيججمن كمال نحمد الله ربين قدسوتي أججمنك ونستغفره عرار ما يسر بربادو تججمني برجلنين إذا نصرنا يروتم سمني يرون السرمني وفتح علينا يرون الرتبنمي